Na sodaadhame gaazii gaazii lubbumaa sodaadha. Ayii, namichi kunoo Waaqa natti waadennaa kenne, Waaqa natti waade gisee naa kennuta. Dhugaa Rabbii, ani dhuguma Rabbii si qabee, yoo atin xiqqeeshuma takka waan namaa dubbatti sitti naara naan jee ishiin jee bakka. Lakki, hin dubbatin Tiiji. Lubbu lubbu laal, dabbee darbee jira kan darbe. Tiiji. Ati nama namoonni baay'een si hordofan, nama namoonni sheeka qeesii si jala taa'ee si ilaalu, namni akkasitti Lubbu mee boohaa. Waan minni minni sin geenye, yoo qiraqinboo sin geenye, yoo cophxoo sin geenye, yoo nadhoo dubartii akka dhiirti akka dubartii minni hin gisee sin geenye, dubrummaa sanuutti sirriitti kan dandeessee dubrummaa sanuu sirraa fudhanne, yoo maqaa kee dhooftu sin dabbaru ati. Laa, dhiisi lubbu, oduma argitu dhiisu si wayya, kan bira darbuu wayya Tiiji. Yoo zim jettee atamma deebisaanii deebiste deebisaanii gara Amma bira. tuni kiniinii namaa bittu fuutu, nama kiniinii namaa bittu, waan tokko namaa godhu, amma namni takka oduu hoo jettee dubrummaa kan beektee kan fayyadamne, gaafa maqaa kee xureessuu taatu minni raabsa sirraa hundi ishiitu. Si galee nama arrabsuun barbaadu. Lubbu. Tigu soba bar, dubbiin bar. Micayyoo ani micayyoo Akka akkasitti isa gaafadhe bar. Isa dhiisi bar, isa dhiise bar, isa dhiise bar. Amma mee abukaaddoo na rakkisa jala kaattu naamni tana kun agartee likiskisaa kiskisii tan eenyu sanyii Jawaar maal sanyii maal sanyii si haqiftu Jawaar xoosii Jawaar si haqaran, xoosii Arsii si dabaatu cayoo gurraatti isa irratti dhaqabaa jiran hin cayyoo rakkadhe ani. Uummata kanallee uummata horii. Amma laal. Nama qayyarinaa jedhan dadhabe. Kan mataa bicaa nutti fidina. Hin qayyarinaan jedhin, haa qayyarani. Dhiisi jiyyee. Maayim cayoo WhatsApp natti. Laala bari Tigisti gannee gammee walii leeleshiippii moo beereshiippii jettanii qabdu. Ijoollee yaada bizinesaan waliin taphatti. Haa ba'u, dhugaa Rabbii shillillixaam hudduun haa ba'u, afaanis seenee hudduun haa ba'u. Guddaa Ya'iin keenyaa miti. Guddaa keenyaa miti, dhugaa Rabbii, afaanumaa seenee hudduun haa ba'u. Yoo barbaade hudduun seenee afaaniin haa ba'u. Maaltu nu ga'e waan namaa? Hudduun hin baatu ka lubbu. Nuti kaayoo qabna. Kaayoon keenya jaarsa keenya ka Itoophiyaa, habiibii keenya kan facaasee duuba jetee kanatti hurgufuu qabna nuti. Uf tamaammannee, uf amannee gubbaa kana akkanatti jennee keessa keenya waxxarree qabneeti nu. Isinii galee, ummata, ummata, ummata. Baankiin keenya Sijjammarii bal'aan warri Dubaayii teechanii Dubaayitti dhiira jaalattan. Dubaayuma keessatti. Dubaayii keessa baanan baay hookaasitti guuteen laal. Garaa kee ammaa kana fakkeettee. Hee lubbu, hee lubbu, caaliyee. Caaliyee. Oo oon. Wanna dheengadda sitti erge san gizee akkanatti sammuu kee keessatti, ati amma shamara agartee lubbuudha, ati yootii tiya barati. I know. I know, ati bar ati bar kilaashii tiya, ati bar shugguxii tiya bar, ati as waardiyaa kee, ati bodyguardii tiya, ati hin beektamati lubbu. Eenka. Kanaafuu mee sagalee si erge sanirraa maal baratte? Sagalee asii Lubbu. erge sanirraa Fachu, sagaleen asii erge sanirraa miidhaa kootu batta moo miidhaa nama kanaatu batta? Yaani Ani dhugaa dubbadha. Dhugaa dubbachuu lafa dhugaa dubbatta miti, ati dhugaa dubbatta baram. Alhamdulillah, fi kaali. Weerra passport, passport وين وين Armaaniyaa beeyye Armaaniyaan deema ka'ee madaamiitu wayyine. Hee caaliyee, maal barattamee, maal sitti dhagaamamee? Fakkeenyaaf anatu shaarmuxiidha moo nasantu shaarmuxiidha? Nan kabajin, bakka wal kabajuu naa hafu. Ani duruma sitti. Ani bar sitti meme tigu. Durumaa sitti himne. Anatu shaarmuxiidha moo Sagalee nasantu sirraa shaarmuxiidha? wanti hubadhe nama san dhibbaan dhibba ani qaatan viidiyoo irratti duutii godhe baran. Sii galee. Amma bifa Tokkoffaa kanaan fakkaate tigu. Bifa kanaan, bifa kanaan Namni kun bifa Naasuma keessa Namni maal kun osoo nama shaaffana ta'uu baate, nama hojjaa isaa bicha hojjetu ta'e, dhalti walitti qabee takka quba akkana gooti, takka asiin akkana gooti, isa waliin bar akkana godha dhufu bar bayyaqanii. Maali inni kun? Inni bobuma dhaltuu ulachaa oola bar. Mataa dhaltuu ulacha. Kalleessi ilmoo buushii ilmoo bucii. Buccana gaara qara waraanaa ilmoo gadaboo maal figa ilmoo buccanaa maal gara teessee faan maal figa galchaa ilmoo gurgura bucii. Ee lubbuu. Ambe sitti himne malee jechuudha Tigu. Ani sitti himne malee namni waan natti mate jira bar. Ana namni dhufee waan natti mate jira mucaa kana. Saniif na jibba bar. Namni sun Itoophiyaa galee jira. Namni sun Itoophiyaa galee heerumee jira. Waan shaqa shaqate shaqa shaqate ta'u. Garuu Suuraa fudhatee. hin dubbatin jettee naa baarte. Ani amma heerumee jira. Tidaara kiyya diiddanaan jette. Mucaan wanta godhe ture wanta Ee see. lubbuu. Intala kana blocking godhaa. Mucayyoon heerumtee amma Itoophiyaatti galte. Baga heerumtee lubbuu. Irraa fudhatee. Irraa fudhatee. Fudhachuu bichaan akkana godhe bar. Akkana godheeti. Sabdu Anchi meeqa? Deemasi maal soba? Dhugaa rabbii keessa nasitti himame ana nama beekan natti mate anaa nyaatu. Cubbuu isaaniitu na qabe barsi jammar. Dhugaa Yesuus. Een intalo baxaan baala jalaanis hin deema. Kanatti hambe viidiyoo irratti hojjedhaani bara. Ijoolleen dubbatin naan jedhu garuu mana namaan digu jedhee malee baala geedha bara. Baxaan baala geenu natti. Ishi. Si jammare. Akkasitti ani waan isaa takka takkaan hin guura ijoollee raabe ee jedheetu man. Hin dubbate yoo naan jedhan hin dubbadhu ani. Yoo immoo bahee dubbadhu naan jedhan baheen dubbadhaan. Maaliif Dubbadhu. namaa dheegaan? Maal dubbattu Inni lubbuu garuu sagalee nun taatu. Intala mataana. Intala mataana narraa baasaa narraa baasaa jedhee aduu hin jirtu. Ulaan ani nagaa nagaan qabaatiin hedduu qabne galata rabbii yaa gooftaa harka narra qabate bara. Akka ani eegee qeesseen dura qabate. Intala ilmoo ilmoo shaarmuqaa. Muka liqimsitee miti isa wajjin hudduu isaa dhiqee aqiiti. Ati hudduu isaa dhiqiif gizee inni fe'ee gale ati hudduu isaa dhiqee aqiiti. Ilmoo cittoo bushii bushtii gobeedha. Minni aqiiti hudduu isaa dhiqi. Aqi hudduu isaa dhiqiif inti nu ga'e nuti. Yaa Maal maal Hudduu isaa Sanaa dhiqu jedhan malee. bifti jedhis. Akkasii lubbuu too. Achi dhaltuun akkatti jaalattu argitee mucaa gammee maqaa dhoofnan bineensi ka'e yuuse. Dubartii meeqa isa koowara dubartii meeqa koowara ree? Mee hin dubbatani mee lubbuu dubartiin takkittiin kan isaan dubbanne jiru sababni beektaa? Sababni beektaa? Sababni giseen isa wajjin taphadhu sani utuu ani gadi bahee waan tokko je'e yes tiiji yes tiiji jedhan gaafa isa wajjin jiru san amma argachuudhaafi. Mee lubbuu ijoo hiikuu akkana jala godhatani maaloo antuummee micaayoo antuummee achuma ciqee achumatti harkatti dhumuuf taane harkumatti dhumuuf taane mee Dubaayii keessa kan isa caalu. Shimala shimala kana jira kan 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 kawannoo isaatillee hamma naga danda'u ittiin mul'atu turu. Isaan kan barbaadan kun agartee kan dandeettii hin qabne kana barbaada. Waan isaan hangalchisaa rabbi. Waan isaan Tiku viidiyoo wayii argitee viidiyoo wayii mucaan akkana taa'aa jedha akkana tollaabbatee re'een surraa keessa iskiriishatii godhanii. Madaala mina iskiriishatii godhanii ol dhaabanii footoo kaasanii natti ergan qoo viidiyoo sun kolfaan du'e. Garuu duuba duuba kan hin laala. Maa lubbuu waan na kufachiisu. Akkanatti ka'ee jira hiikaa mucaatti oo'eera na fakkaate. Kamidha inni? Gaa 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 gaa. Mee rabbi. Wallaa Eshi. Isa natti erganii gaaf tokko kolfaan du'e achi. Surraa keessa ba'e laayifii maratti iskiriishatii godhatan. Laayifii kana gisa seentan eeggadha waaqa. Hin kaa'ee lubbuu. Wayya caaltii gootu warqii dha. Laaffii jimmaa galatoon qashtii kun. Ee acha lubbuun lubbuun kan gan kan ganneedha lubbuu jedhu sanii. Lubbuu midhaan suni. Eengalla lubbuu jedhanii jenna. Rabbi kun intala hawwii tana shaarmuxaa tan miti isaa. Hawwii tana qammasiisuun oolu achi. Intala hawwii tana qammasuun ooltu isin. Lubbuun mucaan ganneedha lubbuu jedhu sun hin gate. Laali lubbuu mucaan sun eengadda xiqirruu suni ganni lubbuu jedhin jedheen. Kalaas maama kalaas kalaas. Hin barbaadu. Ganni lubbuu isheen jaanidha. Daa'imti illee biyya seexana qabdi yaa gooftaa koo. Fayitti lubbuu. Dhugaa Yesuus lubbuu. Ganni lubbuu jennaan laa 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 maama kalaas. Maqaa sitti moo buccana. Ambee kan nagarraman akkanatti taa'u be ulfa ta'anii laale. Itti mimeetti agarsiismee lubbuu. Bangaaleef waajjii footoo kaatee. Amma Galcha laalaanu kan ruuzii waliin rakkachaa jira. Caaltu lubbu dhiisi. Asni jirta bahaaree wanta akkasii hin jiru ee hin jiru as hin jiru banga hin agarreeni hindiitu jira. Teewelejinii minaamina diishii mukayyii fi minaamina safakkalu dhufu isaan mala hin agarre. Oromoo ka'ii ka'ii toora yoo afuufta safuu. Zim jaa nufitti. Himcaa nuftuu hin jedhee jaasin qaa kana bira namni argamte. Kunoo kanaa miti kanaa talanaa jennaan wallaale jaasin galliidha. Dhugaa rabbi waan fintarri kan nu godhe yaa gooftaa koo irsa kiyyaa na wallaala saa oduu irsi koos jiraate. Funyaan hin jiru malee Akka ni fiiktara bareeda. godhadheen beeku joo. Fiiktara hin godhatina dhugaa. Yeroo tokko tokko bifaan gadi ba'a rabbiifu. Eenyudhaan nee tokko. Badhaadha bar. Hundi keessa funyaan dhamyoolottu funyaan hin qabdu dhugaa rabbi. Funyaan Funyaan hin qabu qabdu. dhugaa. Ani garuu funyaan Maal hin godhu qabu. funyaan keenyarra maal godhu? Maal godhu funyaan keenya? Kan Maal fungee godhu funyaan fuudhee keenya? innuu malateeraa yaaddoo malee jiraataa wajjin bara dheeraa. Nyaara kana akka akka sirreessitee hin beektu teeti nyaara kee kana gannee yaa'i. Maa innuu sirraa'ee tuume waaqayyoon Bakka sana cufaa sirreessee tume. jira. Cufaa jira moo kun hin bareeda. As. Ee Maariyaamin cufaadha. Ani duraan cufaadha nan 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 narraa Hin hadan bareedu dhugaa. Beeruutitti narraa muran hin jaalata warri Beeruut kun anchi. Indee maaliif waan waaqayyo sirratti uume maaliif of qabsiistaati harkaan jara? Laa formii. Achi siqa. Narraa haadani Beeruutitti Beeruutitti gaafa tokko akkanatti godhee deemee kun cufaadha. Narraa cufani. Ani haqee jennaani warri Beeruut geessitu maqaa shifannoota kan narraa haadani jirbii wayitiin narraa Kuulii haadani. kuullattee maaliif hin kuulii kuulladha waaqayyo baay'isee naa uume Maariyaamin. Isumattu bareechee uume lakkii galata rabbi. Kuulii kuullattee jedhan immoo. Ani waan biraayyuu Yeroo naan kam kennine kuulii kana malee.